Asuma jira. Isin hedduu tokko biiziidha obboleewwan kiyya. Namni yeroo namaa kennee dhufuu jechuun namni wanni ati ittiin beekuu qabdu yeroo isaa siif kenne beekumsa isaa siif kenne taanaan namni sun irra filatamaa si biratti kabajaa argachuu qaba. Li'annahu namni yeroo ammaa muuxannoo ofii qabu sii kennuu hin barbaadu. Waan ofii ittiin guddate si agarsiisuu hin barbaadu. Akka ati isa qixxooftu hin barbaadu. Ijaarama kana jechuun ijaarama nagahaati. Dubartiin ijaaramuu jechuun biyyi ijaaramuudha. Dubartiin ijaaramuu jechuun utubaan manaa toluudha. Kana jechuun bar nuti utubaa taanee waallee ijaarree galmaan gahuu dandeenna, diiguullee dandeenna. Kanaaf dubartiin akka fitnaa taate ammoo beekaa yoo achi jallatte, yoo achi qajeelte ammoo dubartiin akka ulaa mara bantullee beekaa. Kanaaf dura dursee dhaabbata kana dhufuudhaaf Asuma piroofaayilii keeraa lakkoofsa kana fudhattanii waatsaappiidhaan maqaa keessan qofa naa kennitan. Ammatti waa takka isinirra hin barbaannu. Kanaaf loolo'aan fooloo isinii deebistee deebisuu baattee tiktokiin 50tti barreessitee 100tti barreessitee si deebisuu hin dandeettu. Fooloo na godhi, okay? Si deebisa, fooloo na godhi. Fooloo na godhi. Maaliif jennaaniin yeroon kan lulu'aati miti amma lulu'aan waan biraa dalagaarti. Dalagaa kennineefi waan biraa hojjechaa jirti lulu'aan waan guddaa biyya hojjetaarti bakka keenya nu buute jechuudha. Laman dhaqqabdu nama maatii horatu si keessummeessuu hin dandeessu. Kanaaf asuma piroofaayilii lakkoofsa dhumti 51 kana qabattee waatsaappiidhaan maqaa kan kee yoo naa keetti an maqaa kan kee si qabadhee gara guruuppii si dabarsa. Maqaa maaliif barbaachisa yoo ka jettu taate maqaa isa dhugaati ammoo laal ka tiktokaatii miti. Hawwii guddisa. Hayaati hawwii guddisa. Sababbiin inni maqaa barbaachisuuf Gadi qabaa bakka maqaa isheetti rukutaatee gidee bakka piroofaayiliitti buute iskiriinshuutii godhachuu dandeessan hin mul'ata. So isin harkaan hojjedha ani haasawa kiyya ittiin fufa. Maaliif maqaan keessan barbaachisa? Nam tokko tokko bar maqaa kiyyarraa maal gootaa jedhee keessan kana barreessu fa'atu jira. An maqaa keetitti dhimmamee osoo hin taane situ maqaa keetiif si barbaachisa. Li'annahu gaafa ijaaramtu maqaa kee isa dhugaa si barbaachisa. Wanni kun deemee deemee gad deemee bakka dhaloota kan keetii qabalee keetis si gala. Mattaawaqaa kan kee achii baafatta. Okay, ijoolleen akkanaa biyya Arabaa jiran yoo jedhan ganaa deemanii deemanii ganda ganda keessaa nu qorachuu eegalan. Dhuguma mucayyoon achii achi jirti. Sii galee maaliif nama hedduutu waan kanarratti galmaa'ee yookiin waan kana fashaleessee gara biraatti jijjiiruudhaaf qophii ta'aara. Akka nuti ijaaramnee lafaa kaane galma geenna waan beekaniif waan kanarra hojjechuu danda'an. Maqaa keetiin mattaawqaa keetiin baafachuu danda'an. Akka ati ala biyya alaa jirtuudha gaaf feekii kanaan jechuudha. Kanaaf maqaan kan keessa dhugaa kanaaf si barbaachisa. Onlaayinii qofa irratti barreessuu osoo hin taane maqaa irra daftara irratti barreessinee guyyaa wal waamnutu dhufa. Eega wal ijaarree irratti walii galle ammoo gara zoomiitiin haa ta'u gara ammoo googiliitiin haa ta'u miitiingiidhaan kallattiin tokko tokkoon maqaa wal waamaa wal galmeessu dhufa gaafsan. Gaafsan immoo na komattama of komatta. Simboo bareedduu maarree maarree itti qabatte sun ana sin baasu kaan galmeessuun natti hin ulfaatu. Garuu gaafsan maa hawwii keessaa nagattee maa munaa keessaa nagattee yoo akkas jettan har'uma isinitti himna takka qabxii ijoodha. Qabxiin lammaffaa mootiyyuu ijaaramni kun maaliif barbaachisaa? Eenyummaa keenyaaf barbaachisa. Isti yeroo hedduu namni dhiiga keenyarra dhaabbatee eenyummaa keenyarra dhaabbatee maal godhaa? Mul'atee jira. Nuti garuu ukkaamamnee jirra. Seenaan keenyallee dhokatee jira. Seerrillee nu dagatee jira. Dhaabbata kana yoo ijaaramne wal dhabaa araarsuu dandeenya. Nama meeqatu jaarsaaf jaartiin qilleensi addaan fageessee wal dhabsiisee jira. Kunuu araaramuu araaramuu nu barbaachisa. Dhiifama walii gochuun nu barbaachisa. Haadha haadha ilmoo arguudhaaf barbaadde jira isiidhaaf mijachuu dadhabee. Biyya galtee taa'uu dadhabdee jirti waan itti galtu dhabdee barra wanni kun maaliif lafaa nu kaase beeytani wallaahi ni miidhamne. Akka malee namni dantaa keenya dhabe. Bakka namni dantaa keenya dhabe haadhaaf abbaan keenya dantaa keenya dhaban yeroo as jiru ekelee teenna si yaannee waggaa meeqa turte galii galii nu laalii deebii isin jedhan malee galii koottu ilmoo horadhu namni isin jedhu nama muraasa wayiitiin beeytan isin martu nuyyuu. Li'anna hundi biizinasa bar akka mootummaan galii galchu kanatti bar galii galchaarra hawaasa keenyaaf. Ofii faayidaa takka hin qabu. Lafti keenya ni bitama nurraa fudhatama caraqaan. Eenyuun nu gurgurate caraqaan maal beekna as teenne achumattuu kijiba isinii binne jedhanii yoo warra warra waajjiraatii walii galanii nyaatan beekna. Koriidariin kun amma fakkeenyaaf mana adda addaa diigaa jira. Koriidariin diiga jedhan ijaaramuuf ijaaramuu baatu iyyuu mana biraatu suuraa nu kaasanii erganii beekna. Hin beeknu. Eessa dhaqxi obboleettiin tantee tun? Eenyutu isiif ta'uu qaba? Numatu ta'uu qaba. Numatu ijaaratee wal gurmeessee yaa mootummaa keennaa nuti ilmaan keetii nuti lammii keetii si guddifna biyya keenya guddifna jennee biyyaa baanee manni kun nurraa diigameera eessatti gallaadha bakka furmaata keenya nu barbaade. Dadhabneera mana namaatitti arrii baafneerra. Dadhabnee nama namaatitti ilkaan fidnee jira. Dadhabnee nama namaatitti mataan nu dhukkubeera. Kaleen keenya dhumatee jira. Eessatti galla? Gallee waa hojjechuu hin dandeenyu. Nama karaa dheeraa deemnee hin dandeenyu. Dubartiin biyya Arabaa. Mee eenyuma sii dubbataa yoo ati ijaarama kana dabalamtee hin dubbatini? Eenyu sii dubbata? Nama eegnee dhabne. Aalimallee aaqilallee eegnee dhabne, wallaahi billaahi. Yoo jarri wal geettee teettu, ani guyyama kam ijoollee biyya Arabaatiif waa isinii ijaarra? Guyyama kam gurmaanii nu afoo baanii dhukkubee isin darbadhaa nuun jedhan? Guyyama kam aalimaan waliin ijaaramanii istii ijaarama kana keessatti akkuma gizee maltiimiidiyaa ijaaran, akkuma gizee miidiyaa adda addaa ijaaran kanatti, yoomuma ijoollee biyya Arabaa isin ijaarra, ji'atti birrii 100,000 takka takka yookiin ji'a lamatti birrii Itoophiyaa birrii 100 takkaan ijaaramaa nuun jedhan jedhee eegaan hin arganne. Garuu enne enne dadhabnee naan ol kaane. Kaa akkam taanaree? Istii akkam taanamee? Akkamaa taana? Hin balleessine, hin tolchine moo hin balleessine? Obboleewwan keessan afoo dhaabannee ijaaramuun kun yoo balleessine dhiisaa nuun jedha, nuun taatu Maalaan jette. Tolchitan wallaahi. Maaltu bade wanti Yoo bade ammoo hin jiru. tiyyuu laal, nuti ammoo isin abdanne bara. Anaaf munaan mullu'ulaan aashiyaan fooziyaa homaa gochuu hin dandeenyu bara. Yoo isin bakka isin nu duubaan jiraadha, humni guddaan isin harka jira. Namni kanaafuu beeka bara. Namni wanni nu afoo goruuf maaliif? Gaafa jarri uf beeyte, gaafa jarri ammoo akkaawuntii mataa ofii banattee, birrii ofii gaafa argatte of biratti qusatteetti, waatu nurraa dhaabataa. Warra asiin hawaalaa ergurraa warri nyaatan dhaabataa. Gaafa asii waan sirraa argatu bakka hin dhaabata. Wanni kun kana waan beekaniif, dubartiin tun yoo qaroomte haylanyaadha waan jedhaniif, kanaaf akka nuti wali arganne nu godhan. Takkallee ijaaramni nama kanaan alaa hin jiru. Munaa, lu'ulu'aa fi anaan ala ijaarama kana isin ay fidanii, wallaahi warra isin nyaatu, warra nu diiguu barbaadu, warra tokkummaa keenya diiguu barbaadu malee warra nu yaada sanii miti, fudhu. Nuti ammoo waan Wannumti isin hamma dhoksinu miti. yoonaa namni gadi ba'ee nutti nu waa'ee keenya ji'a tokko olidha. Diboo jammarre, dubbachuu jammarre, abshiraa namni nuun jee mubaarik tokkittiidha isa. Warri kaan sagaleen keenya bira hin geenye kana sodaataniitudha jarri. Warri hawwaala qirri isaan jedha. Warri nama nyaatan hin dallanu. Maal naan jedhan tokko kalee mana kiraayii nuun ikkoo ijoollee durbaatiin kaffalanna. Ati gorsa akkamii nutti nu gorsaa jirta naan jedhan duba.